بلغ أشده واستوى وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. أكاسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، الله عز وجل يقول: ولما بلغ أشده، jabeenya isaa oggu gahe Muusaan jedhe. ولما بلغ، Muusaan oggu gahe، أشده، jabeenya isaa oggu gahe، وهو 30 سنة، ama 30، واستوى، guute، dardarummaa guute، walqixxaate jechu، takkaa'u amata 40 gahe jechu. آتيناه، isaa kannine، حكما، xikmaa kannineefi، وعلما، fahmaa diin keessatti taate kannineefi، قبل أن يبعث نبيا، osoo nabiyyi ta'een ergamin duratti jedhan. Ama 30 sunitti irra gaarii isaa ama 30 fahmaa fi cilmii kannineefi. Xukmaan آتيناه حكما niin xikmaa kannineef jechu, fahmaa، وعلما niin barmoota kannineefi, barmoota kitaaba isa duraa jechu. واستوى jechuun ammoo dardarummaa guute. آتيناه حكما jechuun xikma kannineefi. كل كلمة وعظتك أو نهتك عن قبح أو دعتك إلى مكرمة فهي أخص من مطلق العلم. علمي keessa isiin takhaasiisa. Xikmaa kannineefi، cilmii itti dalagan kannineefi، fahmaa kannineef jechu. وعلما، beekumsallee kannineefi. Isiin amma مطلق وعلما tun. Xikmaan ammoo khaasiidha jedhe. وكذلك، akkuma isaa galata galchinetti، akkuma isaa tolletti، نجزي المحسنين، warra toltuu dalaga hundaafuu galata galchina. ولما بلغ أشده، jabeenya isaa oggu gahe ganda Fir'aawnaa keessatti Muusaan، واستوى، dardarummaa oggu guutee walqixxaate ama 30 gahe، آتيناه حكما، xikmaa kannineefi، fahmaa، وعلما، barmoota kannineefi. وكذلك نجزي المحسنين، akkuma isaa tolletti warra Rabbi gabbare hundaafuu tollaa. ودخل المدينة، ganda seene، ganda Misraa seene، على حين غفلة jechuun gizee namni dagatee jiru seene، gizee qaylulaa، من أهلها، warri Misraa gizee dagatee jiru seene، gizee gandi qayluulaarra jiru gizee sun marfata irraa gale jechu. Akkuma marfata deemetti, takkaa imaltuu deemetti, gizee gandi qayluula jiran ganda Misraa seene، ganda Fir'aawnaa seene. فوجد فيها، ganda kana keessatti arke duuba، رجلين، nam lama arke، يقتتلان، ka wal lolan arke. هذا من شيعته، tokko jammaata Muusaati، وهذا من عدوه، tokko immoo xilaata isaa warra Banii Israa'eelii jechu. هذا، tokkoon jara lamaanii jettan، من شيعته، qabiilaa Muusaa irraahi، Banii Israa'eel irraahi jechu. وهذا، tokkoon jara lamaanii immoo، من عدوه، xilaata isaa irraahi، Qibxiyyaa irraahi jettanii. هذا kan akkasuma gootan malee hin ta'u. هذا، tokkoon jara lamaanii، من شيعته، jammaa Muusaati، وهذا، tokkoon jara lamaanii، من عدوه، xilaata Muusaati. فاستغاثه، dirmachuurraa barbaade، الذي من شيعته، inni qabiilaa Muusaa ta'e kun dirmachuu barbaade، على الذي من عدوه، isa xilaata isaa ta'e irratti jechuudha. Isa xilaata isaa irratti dirmachuu irraa barbaade. Allanaa dirmadhu yaa Muusaa jee. فاستغاثه، dirmachuu barbaade، الذي من شيعته، inni qabiilaa Muusaa ta'e، على الذي من عدوه، isa xilaata isaa ta'e irraa jee. Maaltu kas godhe? Waatu alaaqat jeesa? Ha? Qaxiinallee. Maal? Qaxiin gama lama. Qaxiin maaltu qax jeen jeeba? Ola dhawani? Dhagaa. Laal kaa Khaliif. Waatu olaa dhahe. Waan olaa dhahe laal. Olaa dhawa. Eh? Qaxii isaan beeynaa malee. Tasaa deebita olaa olatta. Aaya fastaghaathahu dirmachuurraa barbaade. Alladhii min shiicatihi inni qabiilaa Muusaa ta'e dirmachuu barbaade. Cala alladhii min aduwwihi isa xilaata isaa ta'e irratti jechu. Alla yaa Muusaa naa dirmadhu jeeni bar. Gandi hundi qeylulaarra jiranii immoo nam tokko qaliin hin jiru ganda. Namuu gisee san qeylulaarra jira. Jara lamaan kana malee ilmoon takka illee bichatti. Alla yaa Muusaa naa dirmadhu jeen. Fastaghaathahu dirmachuu barbaade alladhii min shiicatihi inni qabiilaa Muusaa ta'e ala alladhii min aduwwihi isa xilaata isaa ta'e irratti dirmachuu barbaade. Fawakazahu Muusaa Muusaan boksiin dhawe faqadaa alayhi gurbaan du'eehu jechu. Faqadaa alayhi du'arra gaggeeyse du'e gurbaan jechu. Faqudiya alayhi akka jechuuti. Duutirra kanname firdiin itti godhame gurbaan ammasummattuu du'e jechuu. Faqadaa alayhi Muusaan gurbaa ajjeese. Ay qatalahu ajjeese walam yakun qasada qatlahu ajjeechaa isaa namille immoo nin ajjeesaa namille numa dhawe duromaa du'e immoo dogoggora duraa du'e jedhan. Wadafanahu fi ramli xirracha keessatti awwaale deeme. Qaala ni jee duuba Muusaan haadaa je nama ajjeesuun kuni min amali shayxaani dalaguma shayxaanarraa iboo shayxaanumaan na jarjarse jee. Ee sheyxaanumaatu irran na kakaase. Innahu sheyxaanni aduwwun xilaata, xilaata ilma aadamiif xilaata, mudillun jallisaadha, mubiinun jallina isaallee mul'isaadha jee bar. Haaya kaafira tokkoohu ajjeesuun hin barbaachisu yoo Rabbi ajjeesi jee malee. Sanumaaf akkas jee laal. Faqadaa calayhi gurbaan du'e akkuma boksiin dhawetti. Fawakazahu Muusaa Muusaan boksiin dhawe faqadaa calayhi duutirra murteeyfamte gurbaan du'e jechu. Qaala ni jee duuba Muusaan haadhaa gurbaa ajjeesuun kiyya kuni min camali shayxaani dalagaa shayxaanaarraahi. Innahu shayxaanni aduwwun xilaata namaati, mudillun jallisa ilma namaati, mubiinun jallina isaallee mullisaadha. Qaala jee duuba Muusaan Rabbi Rabbii koo jee, innii zalamtu nafsii an lubbuu tiyya niin miidhe, faghfir lii naa araarami, faghafara lahu araarameef duuba Rabbi. Innahu huwal ghafuurur rahiim. Innahu Rabbiin huwal ghafuuru isa araaramaa ta'e arrahiimu isa tolaa ta'e jedhe. Qaala Rabbi innii zalamtu nafsii an lubbuu tiyya miidhe faghfir lii naa araarami jedhe. Faghafara lahu araarameef Rabbi. Innahu huwal ghafuurur rahiim. Rabbiin araaramaa tolaa ta'e. Qaala ji. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. Qaala Muusaan jee Rabbii kiyya bimaa an'amta alayya waan narra tola ooltee jecha bimaa an'amta alayya tola narra tola ooltee jecha falan akuuna an hin ta'u ganaa eegitu zahiiran gargaarsan ta'u lilmujrimiina badaaf. Qaala Rabbi yaa Rabbi bimaa an'amta alayya waan narra tola ooltee jecha tawbaa narraa qeebaltee waan narra tola ooltee jecha waan naa araaramtee jecha takkaa waan ilmii naa kannitee jecha hundi ni'imaadha. Falan akuuna ganaa egetun tahu je zahiiran lilmujrimiin nama jallaaf gargaarsan tahu zahiiran gargaarsan tahu lilmujrimiin jajallaadhaaf gargaarsan tahu. Eenyu baana jallaa kana laata? Gurbaa bani Israa'el sani moo jara Fir'aawnaa sani? Qiila ja'ame gurbuma kanallee ja'ame, waqiila jajallaa warra banii Israa'iilii kan ka Qibxiyyaa. Tola narra oolte jecha wliilleen yaa Rabbii kiyya jechuuti. Tola narra oolte jecha wlii nama jajallaa kana na jarjarsu kanaan gargaaru. Ee kan warra banii Israa'iil kanaaf na jarjarse kun jallaadha. Ee jallinuma yaa'iitti fedhee. Takkaa'u tola narra oolte jecha an wilii waa gargaarsan tahu eenyuuf warra banii Israa'iiliifi jechutti fassarame. Fa'asbaha fil madiinati ganda keessa bariisifate khaa'ifan sodaata haala tahe yataraqqabuu haala firra qeeqaa tahe laata na dhageenii na qabaniihi firra qeeqaa bariisifate. Fa'idha alladhi istansarahu yoggaa kana inni tumsarraa barbaade sun bil-amsi kaleessa ka tumsarraa barbaade sun yastasrikhuhu arraas itti lallabe yaa Muusaa naa dirmadhu jee. Fa'idhaa hogguu sun alladhi istansarahu inni tumsarraa barbaade bil-amsi kaleessa ka tumsarraa barbaade sun yastasrikhuhu arraas tumsarraa barbaade Arraas itti lallabate. Qaala lahu Muusaa Muusaan ni je'eeni. Innaka laghawiyyun mubiin ati jallisaadha, jallina kee mul'isaadha, ati jallaa nama jallisu je'eeni bar. Innaka laghawiyyun mubiin isaan lolumaaf je'en jallina kufrummaatii miti je'anii inni warruma tawhiidaati. Innaka laghawiyyun jallaati. Ati abbaa yaa'iiti jechumatti fedhe. Ati abbaa yaa'iiti jallaa mul'isaa ta'e jallina isaa lolumaaniif jee adaba isa qabsiisumaaf jeeni. Muusaan hin ergamne gaafas. Akkanuma Rabbi ilmii kanneef jennee. Eenyu? Warri bani Israa'el lakki kufrummaa irra hin jirani. Ni qaban islaamummaa ni qaba jedhe. Huwa min al-muwahhidi jaabar. Inni warra tawhiidaati gurbaan. Amantaa isaan duratti jirtu jira. Amantaa Nabi Yusuf faa duratti dabree Nabi Yusuf isaanuma keessatti hin argamne bani Israa'el kan. Inni beekan ilmi Nabi Yusuf faa kitaaba ture. Haay aataynaahu hukman wa ilmaniin Rabbiin reefu juutunuu sanuma ilmiin bar numa jirti hin dhumne. Kanuma dide malee akkuma ammaa kana. Ilmiin ni jirti ni qara'amti Muusaan warruma qara'ee bare. Rabbiin laaffiseef. Haaluma saniin namni amantiin jirti. Kuni warra amantii san qaburraayi jechuudha. Gaari. Qaala ni jee Muusaan Rabbi yaa Rabbii kiyya bimaa an'amta calayya waan narra tola ooltee jecha falan akuuna dhahiiran lilmujrimiin gargaarsa mujrimaan ta'uu ganaa jee. Fa asbaha fil madiinati ganda keessa bariisifate khaa'ifan sodaataa haala taheen yataraqqabu haala firran qeequun jechu. Fa'idhaa hogguu kanaahu alladhi istansarahu inni tumsarraa barbaade bil amsi kaleessa yastasrikhuhu itti lallabe arraas naa dirmadhu arraas tokko wal lolanii dhuma wal harkaa qaban gurbaan. Arraas tokko wali jiran kun. Arraas Muusaa naa dirmadhu jeen. Qaala lahu Muusaa Muusaan isaan jee innaka lagawiyyun ati jallisaadha moo jeen. Mubiinun jallina kee mul'isaadha. Ati guyyuu yaa'uma dalayda isaan jee bar. Falammaa an araada yoggu fedhe an yabxisha qabuu yoggu fedhe billadii huwa aduwwun lahumaa isa xilaata isaan lamaanii ta'e sun qabuu yoggu fedhe ka qibxiyyaa sun arraas Muusaan qabuu fedhe. Qaala ni jee yaa Muusaa jee gurbaan isaanii kun ka warra banii Israa'el kun ka kanuma isa deemu seenu ati baay'ee irraa sati yaa umma ati hogguu yaa umma dalayda isaan jechaa isa ija ijatti baasee kaan qabuu deemu kanuma isa qabuu deemu se'ee damma rifatee hime yaa Muusaa aturiidu an taqtulanii jee hime laal Yaa Muusaa duuba najjeesuu deemtaa kamaa qatalta nafsan bilamsi akka kaleessa nama ajjeeftetti har'aanis najjeesuu deemtaa waywaate rifatee waywaate hammasi gurbaan kun dhagee in turiidu ati waan feetu illaa an takuuna ta'uu malee hin feetu jabbaaran zaalima ta'uu malee hin feetu fil ardi dachii keessatti zaalima ta'uu deemta akkas taatu jee har'aas eegan akka ati homaa ati zaalima ta'uu deemta jee. Wamaa turiidu ati waan feetu an takuuna minal muslihiina warra namaa tumsu warra toltuu dalagu ta'uu hin feetu jee. Gaari amma Muusaan taraa tana maa eenyu qabuu fedhe taraa tanaas gurbuma warra banii Israa'el san qabuu fedhe. Taraa duraa immoo eega arrana irra tola oolte yaa Rabbi ulii nama jajallaa na jarjarsu kanaaf. Gargaarsa hin tahu je'ee ture. Gargaarsa kanaaf hin ta'u je'ee ture. Maaliif gurbaa kana gargaaruu fedhe? Lammada guyyaa lammadaa hoo maaliif gurbaa kaan qabuu fedhe yoo ja'an, guyyaa duraa istaznaan baasini, istaznaan baafne guyyaa duraa sana. Falan akuuna zahiiran lilmujrimiina, nama jallaa nama jallisu kanaaf wly gargaarsa hin tahuufu hogguu je'e san inshaa Allaahu hin jenne. Inshaa Allaah waan hin jiniif Rabbiin isa mokkore je'arraas. Inshaa Allaahu barbaachisa hogguu waan takka hin dalagu je'an. Walaa taquulanna lishayin innii faa'ilun dhaalika ghadan illaa an yashaa'a Allaahu. Silaa inshaa Allaahu je'e mokkoramu je'e. Ee. Nama jallaa kanaaf wly gargaarsa hin tahu jeetuma dhiise malee inshaa Allaahu hin jenne. Saniif lammada Rabbiin mokkoree biyyaahuu baase. Waqiila akkana jaame, waqiila jaame immoo falan akuuna zahiiran lilmujrimiinummaan sunuu ani eega tola narratti oolte ganaas Kaafira cinaan dhaabbadhu, namuma Islaamaa cinaan dhaabbadha jechutti fedhe, tanaaf guyyaa boodaatiin Islaamuma cinaa dhaabbatee maal balleeyse? Akkanattis dubbiin deemtuudha, ni deemti. Falan akuuna zahiiran lilmujrimiina gurbaa banii Israa'eelii yoo fassarre, Muusaan istathnaan baasini, istathnaa inshaa Allaahu hin je'ini, saniif Rabbiin mokkoree lamadatti deebise. Akkasitti dubbiin bareeddu nama deemsifti. Akka feetani qabadhaa lameen irra. Gaari, wajaa'a rajulun gurbaan tokko dhufe, min aqsal madiinati gararree madiinaatii dhufe, yas'aa fiigaan dhufe. Qaala ni jee duuba yaa Muusaa jee, Muusoo jee. Innal mala'a jammaanni ya'tamiruuna bika si wal mariyatan, fakhruj baafadhu hee jee. Innii laka minan naasihiin an nama nasihaa si yaadurraahii baafadhu hee ee miilli kee si haa baasu jee. Si wal mariyatanii gurbaan dhageenyaan achumaa cehaa kute. Cehaa kunnaan Fir'awnatti hime. Fir'awnatti himnaan warra nama qalutti ajaje, Muusaan qabamee haa qalamu jechaa firdiin kanname. Akkasitti duuba gurbaan mu'minaa tokko fiigaa Muusaa dhufe. Yaa Muusaa jee. Waqaala rajulun mu'minun min aali Fir'awnaa suni. Yaa Muusaa innal mala'a jammaanni Fir'awna ya'tamiruuna bika sii wal mariyatan liyaqtuluuka akka si ijjeesaniif si wal mariyatanii fakhruj baafadhu innii laka minan naasihiin an nama nasihaa si yaadurraahi. Duuba hoo. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. فخرج منها gandarraa bahe Muusaan khaa'ifan sodaataa haala ta'een. Yataraqqabu firra qeeqa'a, laata na dhaqqabaniihii firra qeeqaa jechuu firra dhaggeeffachaa. Laata poolisiin na dhaqqabdeen na marsitiihii firra dhaggeeffachaa. Qaala ni jee Rabbi najjinii Rabbii koo najaa na baasi jee. Min alqawmi alzaalimiin qawmii zaalimaarraa yaa Rabbi na eewalii najaa na baasi jee. Fakharaja minhaa ganda sanirraa bahe Muusaan khaa'ifan sodaataa tahaa bahe yataraqqabu haala firra qeequun. Qaala ni jee duuba Rabbi najjinii yaa Rabbii kiyya najaa na baasi min alqawmi alzaalimiin qawmii zaalimaarraa yaa Rabbi na eewalii. Duuba Rabbiin eewale ee eewale. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Walammaa tawajjaha hoggu garagale fuula isaatiin hoggu fuulleeyfate jechuun hoggu fuulleeyfate fuula isaatiin garagale Tilqaa'a Madyana jihaa biyya Madyan hoggu garagale Muusaan, qaala ni je'e casaa Rabbii Rabbiin koo dhuga, an yahdiyanii na qajeelchuun dhuga, sawaa'a sabiili karaa wal qixaa, karaa gabaabaa ta'e, Rabbiin kiyya na qajeelchuun dhugaadha je'e. Walammaa tawajjaha hoggu garagale, tilqaa'a Madyana jihaa biyya Madyan hoggu garagale. Qaala Muusaan je'e, Casaa Rabbii Rabbiin koo dhuga, an yahdiyanii na qajeelchuun dhuga, sawaa'a sabiili karaa bareedaa tahe, karaa gabaabaa jechu. Akkasi deeme duuba deeme guyyaa 8 deeme Madyan dhaqe amma eega guyyaa saddeetiiti jedhanii duuba maal jeeme? ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Akkana walammaa warada hoggu dhufe maa'a madyana laga madyan hoggu gahe Muusaan biyya madyan seenee jechu. Bahe amma biyya Misraarra. Dowlaa ka tokkorraa bahe dowlaa biraa seene jechuudha. Itoophiyaarraa bahee Soomaalii seene akka nama jiruuti. Itoophiyaarraa bahee Keeniyaa seene akka nama jiruuti. Jibuuti seene akka nama jiruuti. Gaari baane biyyarraa seenne biyya biraa nutis gaaf tokko bara akkasuma. Baqataan akkasuma. Biyya takka irraa hogguu bahe biyya taan hogguu dhaqe ni boqata, boqannaa godha. Hamma biyya san irraa bahutti qalbii wooma ifirraa qeeyxi, ni if qeqqeeqa, if dhageeffata. Eelaa tarmatti naaf hara bahanii if eegaa, na dura na dawwalan, if dura dawwalanii na qabanii if eegaatuma deema. Hogguu biyya san irraa baate booda qalbiin si wayyoyti. Akkasumaanuu si gadi hin teessu qalbiin suma dhadhawatti. Walammaa warada hogguu dhufe maa'a Madyana jedha. Laga Madyan hogguu dhufe wajada alayhi laga san irratti arke ummatan min annaasi ummata namarraa ta'e arke yasquuna ka obaafatan beeyladaa isaanii jechu. Yasquunaan ka beeyladaa isaanii obaafatan arke. Wawajada min duunihim ummata kanaa gaditti arke imra'atayni dhalaa lama arke. Tazuudaani re'ee isaanii ta gad dhoorkan arke. Tamna'aani aghnaamahumaa re'ee isaanii ta dhoorkani arke. Haaya qaala ni jee duuba maa khaxbukumaa jeen maali haalli isin lameenii jee maaliif hin obaafanne isin homaa re'ee gad dhoorkitan. Qaalataa jette dubri lameen jaan. Laa nasqii nuti obaafachuun arkannu nutti hin dhiisanii hattaa yusdira ri'aa'u hamma tiiysiteen bishaan irraa deebitutti namuu obaafatee haajaa bahanii hamma lagarraa dacha'anitti nuti obaa nutti hin dhiisanii bar jedhanii. Wa abuunaa shaykhun kabiir abbaan keenyalleen jaarsa guddaadha. Abbaan keenya nama guddaadha nu obaasuu hin dandayu. Tanaaf kunoo kanan moggattichi dhoorkina hogguma namni obaafate booda obaafanna jennee jedhanii. A'a walammaa warada hoggaa dhufe maa'a Madyana laga Madyan wajada alayhi lagarran ni arke ummatan min annaasi ummata tokko arke namarraa ka tahan jechu. Yasquunaa ka beeyladaa isaanii bishaan obaafatan arke. Wawajada min duunihim ummata kanaa gaditti arke, ummata kana malee arke, imra'ataani dhalaa lama arke, tazuudaanii ta gad dhoorkan re'ee isaanii, tamna'aani aghnaamahumaa anil maa'i, re'ee isaanii bishaan irraa ta dhoorkanii arke. Qaala ni je'e duuba maa khaxbukumaa maali haalli isin lameenii, maa sha'nukumaa laa tasqiyaani maalif hin obaafanne je'e. Qaalataa ja'an dubri lameen dhalaan lamaan ni ja'an. Laa nasqii nuti obaafachuu nutti hin dhiisanii bar ja'aniin kunoo akkanuma. Hattaa yusdira ri'aa'u hamma tiiysiteen obaafattee deebitutti obaafachuun argannu. Wa abuunaa shaykhun kabiir abbaan keenyalleen nama guddaadha nu obaasuu hin dandayu. Haga namuu obaafatu asuma teenya jedhanii. Hogguu namuu obaafate booda obaafannee boodarra galla jedhanii. Haaya koottaa mee je'eetuma achi deemee eela biraa tokkoo jira, eela san irraa dhagaa baneefi, koottaa kana obaafadhaa je'een. Dhagaa san ammoo nam 10 malee hoggu kaan namni namni laafaan ol hin fuudhu. Nam kudhanii irraa bana eela san irra. Eela namni 10 irraa banu kophu isaa irraa bane. Irraa baneefi obaase. Fasaqaa lahumaa isaan lamaanii obaase jedha. Min bi'rin ukhraa eela biraa tokkorra biqurbihaa dhihoosaati jira. Rafa'a hajaran anaa dhagarraa fuudhe. Laa yarfa'uhu illaa casharatu anfus nam 10 malee karraa hin fuune kophu isaarraa baneef jechu. Thumma tawallaa eegasii garagale ila dhilli gama gaaddisaa garagale. Gaaddisa mukaa jala gad taa'e. Faqaala je'e duuba, Rabbi innii limaa anzalta ilayya min khayrin faqiir je'e. Rabbi yaa Rabbii koo, innii ani limaa anzalta ilayya waan gama koo buufte min khayrin limmatarraa faqiirun itti haajamaadha yaa Rabbi je'e. Yaa Rabbi limmatarraa waan naa khannite anarratti haajamaadha je'e. Fasaqaa lahumaa isaan lamaaniif ni obaase. Thumma tawallaa ila dhilli gama gaaddisaa garagale. Faqaala je'e Rabbii kiyya innii ani limaa anzalta ilayya waan naa khennite min khayrin limmatarraa waan naa khannite faqiirun itti haajamaadha yaa Rabbi limmata naa khanni beelaawee yaa Rabbi waanin nyaadhu na dhaqqabi jeemma. Akkasin Rabbi kadhate. Fajaa'atuhu ja'a duuba. Fajaa'atuhu Muusan dhufte. Ihdaahumaa takkaan dubra lamaanii Muusan dhufte. Inni bakkumatti obaase sun jira. Isaan re'ee galfatan. Eeysaaf akkana ganamaan galtan jeen abbaan. Arra ganamaan nama tokko arkannee namni san nu obaasee bar jedhaniin. Yaaboo nama akkami? Yaa abbaa nama jabaa tokkoosi qiwwa qabaa eelarraa nuu baneetuma nu obaase jedhaniin. Kaadhaa yaamaa fijaan kannaafi jeen. Akkasitti takkaan si takkaan dubra lamaanii Muusa dhufte jedhe. Fajaa'atuhu Muusa dhufte ihdaahumaa takkaan dubra lamaanii Muusa dhufte. Xiqqoodha moo guddoodha laati? Qiila xiqqo ja'ame, wa qiila guddoollee ja'ame, xiqquma haa je'aniini imma haya. Xiqqootti dhufe haa jennu. Ala istihyaa'in jechuun qaanfii irratti itti dhufte, qaanfachaa itti dhufte jechu. Qaalat ni jette duuba, Inna abii abbaan koo, yad'uuka si yaama, liyajziyaka akka galata sii galchuufi si yaama, ajra maa saqayta lanaa, fijaa waani bishaan nu obaaftee galata sii galchuuf si yaama jetteeni jedhe. Satrii tolfattee naamusaan dhuftee dubbatte jedhe. Qaanfii irratti qaanfachaa. Abbaa kiyyaa si yaama jetteen. Maal jedha? Fijaan sii kannaa hojjaa jetteeni. Qaanfachaa yaamte. Falammaa jaa'ahu duuba hoggaa itti dhufe. Karaa oggu deeman dura deemte. Dura deemnaan qilleensi huccuutti maxxanse qaamasiitti. Qaamasii tulleessinaan dhaabbadhu jeen na booda deebi'i. Ogguun karaa irraa maqe ishaarumaan naa himtaa jeeni. Dhagaa darbatteen naa himta jee if booda deebise ifii dura deeme. Ifii dura deemuu sanirraa amanamaa ta'uu isaatis beekte. Amanamaa ta'uu isaa akkasitti beekte. Namni biraa hore akka san jaalachuun ni mala jechuu jirti. Namni biraa tutulluu namaa san eeguu ni mala. Eeguu jaalachuu mala. Kun eeguu jaalachuu jibbuun isaa naamusa isaa irraa jetteen. Gaari. Maal jee duuba? Falammaa jaa'ahu hoggu duubatti dhufe. Eenyutti? Shu'aybitti hoggu dhufe. Waqassa alayhi alqasasa oduus irratti odeeyse. Qaala ni jee duuba Shu'aybiin. Laa takhaf hin sodaatin biyya tiyyatti. Wiliin sodaatin armas hin dhaqqabanii jee. Najawta min alqawmi alzaalimiina. Qawmii zaalimaa irraa najaa baate hin sodaatinii jee. Fajaa'atu ihdahumaa takkaan dubra lamaanii Muusan dhufte tamshii deemaan dhufte ala istihyaa'in qaanfii irratti qaalat jette inna abii yad'uuka abbaan kiyya si yaama liyajziyaka galata sii galchuuf si yaama ajra maa saqayta lanaa fijaa waan nu obaaftee falammaa jaa'ahu yogguu Shu'aybin dhufe Muusaan waqassa alayhi alqasasa oduullee irra inni odeeyse kaayee yoggutti dhufe Qaala ni je'e laa takhaf je'een hin sodaatin. Najawta min alqawmi alzaalimiina qawmii zaalimaa jalaa najaa baate hin sodaatin. Qaalat ihdaahumaa takkaan dubra lamaanii ni jette yaa abati ista'jirhu yaa abbaa kiyya isa nuu kireeysi jetteen. Abbaa kiyya isa nuu kireeysi gurbaan kuni fijaa nu bira haa dalagatu asuma haa dalagatu ofirraa nuu kaayi jetteen sibiyyaan. Ida'ama haa nu bira taa'u jetteen. Fijaa haa fudhatee nu bira taa'u jette. Inna khayra man ista'jarta irra caalaan nama ati nuu kireeysituu Alqawiyyu nama jabaa kana, Alamiinu amanamaa kana jetteeni bar. Jabeenya isaa maaliif beeyte intal jennaan dhagaa nam 10 malee namni tokko hin fuune kophu isaa irraa bane jette. Ol fuudhee irraa achi bane. Haaya, amanamaa ta'uu isaa maaliif beekte jennaan, isa duraan deemaa qilleensi huccuu tiyya hurgufnaan na booda deebi'i naan je'e akka nan eeyneef jette. Saniiniin beekee jette. Haaya taatee jee. Qaala ni jee duuba innii uriidu eenyu ja'a amma Shu'aybii ja'a. Innii uriidu anniin fedha jee. An unkihaka sii kannuun fedhe. Ihda ibnatayya haatayni takkaa dubra lameen kiyya kana. Dubra lameen kiyyarraa takka sii kannuu fedhe, calaa an ta'juranii naa kireeyfamuu irratti, thamaaniya hijajin, ama 8 jechu, ama 8 ida'ama na bira taa'uu irratti naa kireeyfamuu irratti intala tana sii kanna, calaa an ta'juranii naa kireeyfamuu irratti, naa dalaguu irratti, re'ee naa tiysuu irratti, thamaaniya hijajin jechuun ama 8. Hijaj jechuun amata. Hijjiin amata. Hajjiin ammoo hajjiidha. Hajjii fi hijjiin adda. Hajjiin hajjuma ziyaaratu beeytillaahi al-haraam beeytii Rabbii dhaquu. Hijjiin ammoo amata as-sanaa jedhaniin amata. Thamaaniya hijajin bara 8 re'ee naa tiysuu irrattiin takkaa dubra kiyya kanaa sii kanna akkam jetta jee. Fa-in atmamta ashran yoo 10 naa guutte ama 10 yoo guuttees famin cindika suma biraahi yogguus jee. Feetu 10 naa guutta. Wamaa uriidu waan fedhu immoo an ashukka alayka si cinquullee hin fedhu jee. Sirra jabeessuu hin fedhu. Amma 10 guuti siin hin je'u, saddeetumarra walii galla. 10 guutuus suma biraayi. Satajidunii na arkuu teeysa, inshaa Allaahu yoo Rabbiin fedhe, mina assaalihiin nama gaarii ta'uudha na garta yaa Muusaa. Akkana jeeni bar. Gaarii. Nama daleeysifatanii intala namaa kannuun akkami jennaan, ayyee gariin ulamaa akka jedhan naa dalagii siifin kannaan waa homaan qabu jedhanii, gariin ammoo naa dalagiin Shu'aybi Muusaan je'e kuni alaa xariiqil alaa xariiqi sadaaqi jedhan, karaa mahrii irratti jedhan, akka mahrii godheef jedhan. Mahrii ama 8 na bira teeysee dalaynaan mahrii isii sii godhee. Mahrii isiitiif bira taa'ee. Gaari, mahriin isii ama 8 na bira dalagachuu haa tahu jee. Ama 8 re'ee naa tiysuu haa tahu jee. Fa in atmamta asharan yoo 10 guutte, fa min indika, akkasitti irra bareeda. Mahrumaaf godheefii sani irra bareeda. Nama waan hin qabnee fi waan hin dandeenye kanni jechuu irra, mahriidhaaf akkas godhe jechutti irra bareeda. Waqiila ja'ame homaa hin qabus ja'ame, naa dalagi siifin kannaa hin ka. Gaari ee maaliif ka'e ee haa maarii waanumatti wal ta'anii fi maarii jecha amma tokko lama dalagii yoo ta'e sammaas ta'ummaan qabu jetti waanumatti walii galani maarii gaari waanuma abbaan hin qabne nama dirquutu hin taane malee. فإن أتممت عشرا فمن عندك 10 guuttu suma biraahi وما أريد أن أشق عليك sirra jabeessullee waan fedhu. Satajidunii na arkuu teeysa inshaa Allaahu yoo Rabbi fedhe mina assaalihiina nama gaarii nama hin cinqine ta'uu na garta jee. Qaala jee haya mee. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Gaari. Qaala Muusaan jee dhaalika beynii wa beynaka jee. Dhaalika dubbatamaan kuni ama 8 si bira taa'uun Beynii wa beynaka naa fi si jiddutti haa ta'uu je'e. Ayyamal ajaleyni qadaytu, qaaxaroo lamaanirraa tanumaan guuteehuu haa guutuu, falaa udwaana alayya tirfii narraa barbaaduun hin taanee beekkadhu gaa je'e. Tirfii narraa hin bar, tanumaan guutee haa guutuu, ziyaadaa narraa barbaaduun hin taanee. Saddeet yoon guute tirfii narraa barbaaduu hin qabdu gaa je'e. Ee je'e. Wallaahu Rabbiin calaa maa naquulu waan naa fi ati jennu kana irratti wakiiluun Rabbumaan raga'a, ragaan kiyyaa kee Rabbumaa, ama 8 si biraan ta'a jee. 10 yoon fedhees niin guuta yoon fedhees niin dhiisa. Falammaa qadaa Muusaa al-ajala tokkicha kana mee jenneetuma haa dhaabnu. Falammaa qadaa Muusaa al-ajala Muusaan qaaxaroo hoggaa fixate. Falammaa qadaa hogguu guute Muusaan al-ajala qaaxaroo hogguu guute ama 8. Wasaara bi'ahlihi jaartii isaatiinis deemmate, hoggu jaartii isaatiinis deeme jechu. Qaaxaroo guutee jaartiin hoggu deemmate. Qaaxaroo tam guute laata lamaanirra? Ayyal ajaleyni qadaa Muusaa. Qaaxaroo lamaanirraa Muusaan tam guute yoo jedhan, atammal ajaleyni tan irra guutuu guute jedhan. Qaaxaroo lamaanirraa tan irra guutuu guute jedhan. Tan irra guutuu tamee? Ta amata 10 san. Ati 8 jette moo? Ta ama 10 guute jedhe. Haa dubra lamaan irraa hoo tan fuudhe xiqqoo moo guddoodha jennaan qiila gariin xiqqoo jee gariin guddoo jee. Wassawaabu xiqqoodha xiqqoo fuudhee turre jette. Dubra lamaan irraahis xiqqoodha tanuma qaanfachaatti dhufte san. Inninis sanuma kaadhimate tanuma fuudhe. Osoo guddoon jirtuu moo? Ee osoo guddoon jirtuu ni taati. Osoo guddoon jirtuu xiqqoo fuudhu? Ee osoo guddoon jirtuu xiqqoo jaallatte. Isilleen si jaallatte. Falaa maani'a min dhaalika wanni dhoorke takka hin jirtu. Hiree namu nasiiba isaa heeruma. Nasiibni xiqqoo dhufnaan yoo jaallatte haa heerumtu. Fafa fidi guddoodhaaf qalbi cabsa guddoo waan guddoo qalbi cabsitaniif fidi ibn Abbaas jechuun hin barbaachisu. Eega si jaallatte atis jaallatte abbaan sii kannuma qaba. Haaya qaaxaroo lamaan irraa Muusaan tan guute qaaxaroo irra guutuuti amma 10. Dubra lamaan irraa tan fuudhe xiqqoo fuudhe sanii irra jabdu irra hoddu riwaayatti irra jabduudha guddoodhallee ja'ame egaa khilaafaa jira ta'e khilaafa lamaan irraa tan irra jabduuti sii hime. Kanaafuu intala xiqqoo guddoo dura kannuun ni taatii kanumarraa baqeeffatan. Haaya aanasa min jaanibi xuuri eega duuba qaaxaroo buute jaartii isaa fudhatee deemeeni aanasa arge min jaanibi xuuri moggaa gaara Xuuru Siinaatii arge naaraa ibidda tokko arke ka muka jiidhaarraa shidamu. Qaala li'ahlihii jaartii isaatiin jee umkuthuu orma ta'aa na eegaa jee jaartii fi khaadima isaa baana ee khaadimtittii isaa. Umkuthuu orma ta'aa jee inni aanastu naaraa an ibidda tokkoon arke halaalattiin ibidda arke orma ta'aa na eegaa jee sharaa dhaabeef ammoo jaartii sharaa keessa jirti ee re'eenis qe'uma sun ciciifte. La'allii aatiikum kaniin isinit dhufuun if yaada, la'allii niin kajeela aatiikum kaniin isinit dhufuun kajeela, minhaa ibidda sanirraa, bikhabarin oduu karaarraa baduu keenyaatiin kaniin dhufuun kajeela je. Aw jadwatin minan naari takkaahuu dibaa ibiddarraa ta'een dhufuun kajeelaa je. Jadwatin minan naari dhurjummoo ibiddarraa taateeniin dhufa. Dibaa ibiddaatiiniin dhufa, qaanqee ibiddaatiiniin dhufa, akkayyuttuu ni taha. La'allakum tasxaluuna, akka karkarfattaniifi halkanii qabbana, akka karkarfattaniifiin ibidda isinii fidaa asin na eegaa je'e, ibiddaan fidaa asin na eegaa je'e. La'allakum tasxaluuna, akka oowwifattaniifiin ibidda isinii fidaa asin na eegaa je'ee kotee illaanuu waa ibidda dhugaatiimii nuuruma Rabbii argee akka arkamuu danda'u Rabbi godheeti hogguchi bira dhaqe achuma wahyiin itti buutee lallaba Rabbii achuman dhagee achuman nabiyyummaa fudhate rasuulummaa argate achirraa ergaa deeme Achirraa jaartii isaatti as deebi'e jaartii fudhatee gara Fir'awnaa deeme. Jaartichi gatee biraa deema moo fudhatee deeme? Jaartii fudhatuun malee akkamitti deema? Inni jaartii fudhatee deeme. Jaartii dhiisuun muhaali. Waan hin malle. Ee Rabbiin hin dubbanne yoo siin ja'an kun beekama akka urfii namaatti akka aadaa namaattuu jaartii gaffaa keessa dhiisanii biraa deemuun Eybiidha, qaaniidha akka ta'es waan ta'eef Rabbiin san hin dubbatini malee jaartii isaa fudhate akkasi immoo gara Fir'awnaa kute. Haaya qissaan guutuun boru nu dhumti inshaa Allah. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Namni garii Qur'aana ni eegu akkanuman ni eega akkanuman ni eegu sun qalbiin isaa garaatii bira hin jirtu bara. Qalbiin isaa hin qabattu. Waanuma biraa bira jirti. Garii hanuma eega, garii waan biraa eega. Kitaaba yoo eegde irra caala. Yoo kitaaba eeggata. Wayi taatee jarii garii kan jala katabata. Akkasitti irra fahamta. Akkasitti irra namaa galti. Akkasitti irra baran jechuudha inshaallah. Warra baru Rabbi nu haa godhu. Rabbi isinitti haa naqu. Nutti haa naqu. Ilmi Qur'aanaa Rabbi nu haa kannu. Ilmi hadiisaa nu haa kannu. Ilmi fiqhii nu haa kannu. Ilma shari'aa nu haa kannu. Ilma ladabiyyaas nu haa kannu. Ilma riyaadiyyaas nu haa kannu. Yaa Rabbi aamiin. Yeroo isaa nurra haa qabu. Waan harkaan tolle. Ka dhageettiin tolle. Ka namaan tolle. Ka sa'aan tolle. Yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi eewasaa qabi. Yaa Rabbi nagaya nu godhi. Yaa Rabbi kheyrii walin nu qabi. Kheyrii duniyaa akhiraa walin nu qabi. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wasalaamun alal mursaliin walhamdulillah. Haaya qatti aanu. Kitaabu tawhiidi. Maal jettan sanirraa maaltu isin dhibe?